الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى fedhii Rabbii guddaatiin viidiyoo kana keessatti ergaa takkaan isin dabarsu barbaada. إن شاء الله viidiyoo tana share godhaa, obboleeyyan keessan biraanis gahaa isinin jaagaman. Waan duba ergamaan Rabbii hadiisa Ibnu Cumar odeysa keessatti maal ja'anii? كن في الدنيا كأنك غريب. Yaa ilma namaa, addunyaa tanarratti akka nama imaltuu ta'e, akka nama keessummaa tahii sin ja'a. Keessummummaa kee gaafa fixatte irraa deemu deeta, أو عابر سبيل, yookaan akka nama imaltuu deemu. Namni imaltuu deemu imaltuu hanga deeme booda biyya isaa ni deebi'a, ganda isaa ka dhugaa san ni deebi'a jechuudha. Imaltuu eega deemee imaltuu isaa san irraa gaafa galu. Duba nutis addunyaan tun nuuf ganda dhugaatii miti, ganda imaltuu irra dhufne yookaan ganda keessummummaadhaaf irra jiru. Duba keessummummaa keenya gaafa fixannetti gama addunyaa, gama aakhiraadhaa, gama ganda dhugaa keenyaa deebi'uun keenya waa hin oolamne. Addunyaa hanga tanaa jennee wal hin nyaatina, addunyaa hanga tanaa jennee wal finna, addunyaa hanga tanaa jennee obboleessa obboleessa ajjeesa, addunyaa hanga kanaa jenneeti jecha Rabbiitii fi kalaama ergamaa rasuulaa صلى الله عليه وسلم daganna. Duba addunyaa hanga kanaa jennee addunyaa kana barbaada namuu biyya biyya bahee, kaan bishaaniin nyaadhame, kaan osoo lubbuun jiru harka namaa du'a. Duba إخوة الكرام, addunyaa tanarra wanni dhufneef wahuma takkaafi. Ergamaan Rabbi, Rabbi سبحانه وتعالى qur'aana keessa maal ja'a? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ani jinniidhaas insiidhaas hin uumne addunyaa tanarratti, waan takka qofaaf hin uume. Wanni tokkichaan san maal jennaan, akkuma na gabbaraniif hin uume. Duba إخوة الكرام, nuti addunyaa tana jala gorree jirra, addunyaa tana jala gorree jirra. Jecha Rabbii guddaatii fi hadiisa rasuulaa dhagahutti hin jiru, ilmii qara'utti hin jiru, kitaaba adda addaa barachuutti hin jiru, ulamaa'ilee teenya khaddamutti hin jiru, dara teenyee jecha isaan nun ja'an qabachuutti hin jiru. Duba obboleeyyan kiyya, addunyaa hanga kanaa jennee, addunyaa imaltummaa irra dhufne tanaa jennee akhiraa keenya akka duraan balleessine. Gamanumaan dhaamsa kana share walii godhaa. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.